Nuti ol kaasu jirru chaansii harma. Sheekha, assalaamu alaikum. Sheekha, assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sheekha, gaafii takka si gaafadhu. Tole, na gaafadhu. Sheexaanni ilkee meeqa qaba? Gurbaa jallaa, seexaana siitu afaan wajji banaa oola. Ammaan na biraa godha. Tanaatummaan naa deebisi. Ka sheexaanni follow godhee follow back deebiseef sihi, gaafii tanaatummaan nu deebisi. Argiin chaansiin keenyuti amma. Amma chaansiin kaarmallaa. Chaansiin kan dubaraa ta'u. Chaansiin dubaraa kophee jira. Isin amma kama ol kaasu jirtan. Chaansii kan nuti ol kaasu jirru chaansii harmallaati. Dubura kanoo maaliif jibbite mee? Durra ammaan tanaa garreetti irratti akkasitti irraa ol qabdee gartee taatee galchanirra harmallaa ammaan tanaa gartee heerumtee baatee maqaa heerumummaa qabsaniitu irra jira jechuudha. Saniifuu harmallumaatu irra wayyaadheetta. Ati harmallaan nu jiraadha. Harmalla jaalan namni nuti ilaalu dubra. Kanaan chaansiin kan dubaraa kofee jira, kan harmallaa ol ka'ee jira. Dubri babbareedaan uumee maalirraa tola? Dhalaa babbareedduu waasdii irraa. Wanni sadeen isiin irraa toltu maaliif maali? Bara karaarra teessee chiipsii gurguruu. Hayyee. Lammaffaan ammoo jimaa gurguruu. Hayyee. Sadaffaan tiktook irra seensee akkasitti ka like tap tap godhaa gisee jechuudha, sadeen kanarraa bareedu jechuudha. Dhalaa fofokkottuu maal laantaaf mee? Isin dhalaa fofokkottuun chipsii karaarra teessanii hin godhinaa nuti. Chipsii dhalaa fofokkottuun feetoote moo? Chipsii dhalaa fofokkottuun gootu nyaachuu jibbinee jirra. Fofokkottuun maa hin feetu jechuudha amma babbareedduu malee. Dhalaa babbareedduu malee fofokkottuun chipsii nutti hin godhinaa, hin godhinaa, har'allee borullee nutti. Nu isin ol qabna. Boo, jaalalli kun waan nama hin goone hin qabuu dhageette. Maa? Maa akka si fuudhe ani yoom takkaa guyya takka umurii kee si gaafadhe? Maaree 18 akkana 20. Bilbilii warra keessanitti, yaa aayyoo, yaa abboo, bilbilii gaafadhu umriin kiyya meeqa jedhe. Isaan isanii gadi godhanii 15 na godhanii. Hayyee, bilbili. Halo amma. Halo intala tiyya. Jira ayyee, an umriin kiyya meeqa amma? Nama si bira jira? Namni na bira hin jiru. Bara sabaa sabaatti sanatti lafa fiida. Akko ofumaa akka tokko ta'e itti seene kaa rakkoo. Kamiin ta'ee jira? Akkaan hin tahiniin qabaa miti. Tole, mee maaltu si mudate? Gandaa namni du'ee beeyta. Mana taaziyaa dhayxe. Quu qofaaniin bulee huwe. Duuba maaltu maal ta'e? Karaan afooshaadhaa mooraa keessa dhaabbata. Ka dhiiraati moo ka dhalaati? Sharaan tokkuma hoggumaalleehuu hamma galgalaa wal boharsaadhaa turaniituma booddee dhiirti gam tokkoon dhalaan gama kaaniin rafnaa beeyte. Afooshaan gariin akkasee. Rafee beeytaa namu. Ati hoo? Awwahin xuxxuuxa je'eetiin turee dhufee beeyte. Aaduma teeti haaya sun. Anumaa dhufee tarree dhiiraa tana maddii takkaan ciise ifaan maan dhaamin. Sharaan cillim ta'e ji. Ammaan lafaa ka'ee bar. Guduunfee bar. Osoo isiin hin beekin. Ee, hoggaasiif bakka deebi'eetumaan ganamaan ka'e hoggaa bariitus. Dhalaan ganamaan ka'aamii. Anis bariisaan ka'eetiin karrarra dhaaphee eegu seene ka'a. Tagalayaatu hunda. Ee, osumaan tayaatu hunda ijaan gaggeessuuti takka duubaan dhuftee bulteenaan jettee na bira kuttee bar. Siihuu beeyti wallee. Hoggaan laalu fiinxi dhooytuu isiidhaa guduunfaadha kunoo. Ati hoo beeyte? Beekuu akkamsa ijuma tiyyaan amanuu dadhabee huyi. Maaliif? Habootiyya ka.